yeroo isaanii wal quunnamtii saalaa godhanii ani siree jala ciisan ture. Ani siree jala sinii galee amma duratti siree jala fa'aa kan nannaa haasofnu jechuudha. Sireen baadiyyaa banaadha waan ta'eef banaadha jala seenuu hin danda'ama waan ta'eef jechuudha. Kana namichichi maal godha seetanii yeroo haati manaasaa fi namichi kan biraa tokko wal quunnamtii saalaa achirratti raawwatanii inni immoo siree jala lixeetu dhaggeeffata. Abbaan manaa jechuudha siree jala jira. Akkam ta'een jedha amma gara dubbiitti osoo hin galiin dura mabraarra ibsa isaatu isiniin kenniin dura namichi sun akkam ta'e miira akkamitti dhaga'ame ofirra taa'e moo ofirra ciise moo ciniinnate moo gadi garagalee lafatti of qabe moo yeroo haati manaa fi namichi tokko siree isaa irratti algaa isaa irratti wal quunnamtii saalaa kana raawwatan akkam ta'een jedha. Ani miiratti sanatu kaameeraa wayii argitee nutti agarsiiste yeroo inni tanqoraaxxatu jedhama afaan Oromootiin. Hin tanqoraaxxate egaa afaan Amaaraatiin hin afaan Oromootiin akkam jedhama? Hin maassani maassanuudha. Hin maassani egaa siree jalatti baga maassaneen jedhe. Waan jedhee interviiwuu naan dhaggeeffadhu dhugaa dubbachuudha jechuun amma yeroo tokko waan ati ilaaltee jechuun waan akka gaddaa yoo ilaalte gaddi sitti dhaga'ama. Nama boo'u yoo argite imimmaan ija si guuta. Nama rakkadhee waan ta'e matee boo'u yoo argite miira namtichaa gara kee dhufe imimmaan si qaba. Nama baay'ee gammadee maal jedhus nama sana innaa ilaaltu akkanuma sitti dhufa jechuudha waan nama sanarraa jechuudha. Kanaafuu miira sana akkamitti to'atee sanuu dhaga'u utuu maal jedhu akkamitti dhagahee akkamitti callise. Egaa nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota kiyyaa akkam jirtu nagaa keessanii baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'uu baga jiraattan baga geessan isiniin jedha. Fataa jechaa jechuudha seenaa kana dhaggeeffadhaayyuu. Obboleettiin kun biyya Arabaa dalagdee galte jechuudha. Biyya Arabaatii galtee yeroo baay'ee biyyuma Arabaatii yeroo galanii dhuma yookaan dhuma miti walakkaa gahee yookaan jalqabumarra baay'ee mudannoo qabaatu shamarran dubartoonni biyya Arabaatii dhufan yeroo baay'ee isaan michaa miti mudannoo kan qabaatu isaantu yeroo baay'ee waan akkasii isaanirra gaha. Duruma haadha manaaf abbaa manaadha jarri kun lamaanii haadha manaaf abbaa manaadha. Kanaafiyyuu jireenyi isaanii baay'ee xiqqaa waan ta'eef ati biyyuma keessa hojjedhu amma waan tokko ani immoo biyya Arabaa deemeen hojjedhaadhaanii osoo mucaan godhatiin baay'ee jireenyi isaanii xiqqaa waan ta'eef Saawud Arabiyaa deemte jechuudha. Saawud Arabiyaa deemtee Saawud Arabiyaa kana daddalagatteetu dhufti. Yaa akkuma namoonni kaan walitti bu'aa walii galaa maal akka adeemsuma sana keessadha kan isaan jireenya kana walitti fidatanii achi dhuftee suuqii banatte. Suuqii banatteetti suuqii xiqqaatu iyyuu malee suuqii banatteetti. Isumaan jiraatu baay'ee xiqqaates. Abbaa manaa ishee kun immoo akka isheen haasoftetti namuma olii gaddeemu zim jedhee olii gaddeemu wayiitidha. Akka isheen haasoftetti jechuudha. Namuma cal jedhee deddeemee as deemee achi deemee takka baadiyyaa deemee takka magaala deemee walumaa gad deddeemu malee nama mana isaatii fi jiraatu miti nama waa'ee mana isaa dhimmu miti jechuudha. Kanaafiyyuu namichi kun amma baadiyyaa deeme baadiyyaa biyya isaanii deeme ji'a lamaaf hin deemadheetu baadiyyaa deemee jette. Achi booda achi dhuftee baay'ee mucaa tokko dahaniiru isaan gafaa dahaniiru yaa iddoo maddoo dubbachuu barbaaduttan fiigaara malee jechuudha. Osuma jiraatanii garuu jargu walilleen amanu itti na shakkaa itti nama hundumaatti na shakkaa itti duras namatti na shakkuu qabaa itti mana shakkaa itti namni wal shakkumoo maal jireenya qabattuura walii galteen qaban jechuudha. Osuma akkas jedhu tokko isa duraa deessee addaan fageenya baay'ee teesse jechuudha. Isa duraa deessee gara waggaa 7 teessetti lammataan dahini. Achi guyyaa kana baadiyyaa deemee iddoo sanatti guyyaa 2 argineerra jedhan baadiyyaa iddoo warra sanatti fakkaata. Qonnas qotee maal achi jiraa jedhan guyyaa 2 argineerra jedhan warri argan ishee jettee
suuqii qabdi siniin jedheera. Suuqii sanatti immoo nama mucaa akka firaa jettee firadha. Mucaan sun waggaa 18dha. Achi booda achi dhaqee yeroo inni achi dhaqee jirutti balaanii abiddaa ka'eetu suuqiin isaanii mandarri sun gubate. Suuqiin sunis waan makka sanaa jechuudha. Balaan abiddaa ka'eetti yeroo gubatu sanatti itti bilbilanii achi naa deeme iyyuu badaa natti naasoo itti natti sin dubbatu itti bilbila sanarraan kaasoo itti badaa gaalaa laga duruma shakkiin jira waan ta'eef isaan kun wallolaa ma jiraatu maa tokko nagaan qaban zim jedhanii haadha manaa fi abbaa manaa ta'an malee bilbilallee bilbiluu fi maaliin jedhu bilbilanii fi itti nama biraa bilbilaa fi akka suuqiin gubateetti mu suuqiin gubatee meeshaa tokko waan mara hafte gaa ibiddarra hafte babbaasanii hin dhufee meeshaa achi babbaate manni keenya immoo baay'ee dhiphoo waan ta'eef annaa namichi keessanii bilbilamee fi dhufee jechuudha. Gaafa dhufee ollaa buleetti. Gaafa dhufee sana ollaa buleetu guyyaa lammaffaasaatti mana bulee wajjiniin bulleetti. Guyyaa sana wajjiniin bullee guyyaa sana ani ulfan ta'ee jette mucaa lammaffaa jechuudha. Achi booda maal jedhaa turtee jechuudha. Ulfaa'u ishee ennaa bartuu an ulfaa'eera angaraattan baadhaa jennaa maal jedhaanii anarraa miti reeyyuu jedhan kan koomitii jedheen achi kan eenyu jireennan hin beekoni kan koomitii jedheetu kaadee jechuudha. Achi eenyutu shakkare ollaadhuma nama ollaatti na shakkee jette hiriyaa masaatti na shakkeetti angaruu waa'ee shakkiisaas miti. Ama waa'ee shakkuu fi waa'ee hankoomitii jechuusaa miti. Kan na dhibe jechuudha. Maal barbaachuuf teessitan gara miidiyaa DNA naa marammaramu DNA jettee dhuftee jechuudha. Amma anaan kana dhibe namichi sun jechuudha. Haati manaasaa siree isaa irratti jalqaba akkanaasee yeroo ishiin qunnamtii saalaa raawwattu inni akkamitti garaansaa danda'e zim isa jechisiise. Garaansaa isa danda'ee ansi argeera achi jala ciiseen ture. Rooti waan hundumaa raawwattu si argeen ture sin baree kanaaf si hordofeen si bira gahee. Dhuguma immoo isa nama nafaana jiraatu yookaas nama ani qabu wayii hordofuudhaaf asin deemadhee naannooma tura asin deemadheetu deebi'ee dhufaa deemeeradhee deebi'ee dhufaa na hordofaa ture jette. Isheen naasoftu jechuudha. Garuu an hordofuu dhiisuu dhimmadha. Ani garaansaa akkamitti danda'e? Muka qabataa aba namni barmiira akka sanaa beektu miti maal jedheensi. Namni even mana kee keessatti kun iyyuu ta'uu dhiisiti fiilmiin iyyuu akka ilaalamu namni kamuu nama kamiini hin deeggaru fiilmii akka kanaa pornoogiraafii fa'aa namni akka ilaaluuf jechuudha hin deeggaramu. Ijoollee ofii kana argitu yoo argame akka carraayyuu balaadha dubbiinsaa jechuudha hin laalamu kan hin ta'u waan biraatti si geessa sammuun kee fuudhee to'ati hin beekiin waan ta'anitti si kakaasa jechuudha. Kanaaf namichi kun akkamitti danda'e siree cabsuu dide asii ol bahuu dide awwaala kee olitti bahee goggodhe lamaan ishii walirra kaa'ee billaa tokkoon walirra ciibsee akka walirra ciibsu ta'e hin beeku billaa tokkoon shaat godhe akkamitti kee baasuu dide. Mukaan kana dhiisaati. Waanuma xixiqqaadhamni kan shamarran keenya dudu'aa jiran. Waan xiqqaadhamni kan lubbuun isaanii bahaa jiran narratti maal goote narratti nama dubbistee miseejii ofii waa bakka kiiloon kaasne lubbuu isaanii dhabaa jiru. Fuulatti namni qabee akkatti walirratti qabee ajjeese kan jedhe dhageessanii beektu haga ammaa shakkiidhaan ka'ee jedhama. Shakkiin immoo dhugaas ta'uu danda'a sobas ta'uu danda'a. Shakkiin waanuma shakkame wayiiti. Innaa gootichi keessan kun saayilentiidhumaan dhaggeeffatee achi keessaa bahe. Dhiira yeroo jalqabaatiif of qabe yoo jenne obsa qabu yoo inni garuu maaliif akka kana soba namni hin jedhe dhugaa dubbachuudhaaf mucaan kun kan koomitee deema yoo deeme yoo akkas jedhe hamilee koo cabsee itti isheenama. Sanni akka kana jedhetu baay'ee hamilee koo cabsee jedhetu na anatti akkatti si argeera deemee maatiitti hundumatti akkatan arge akkatan qabe jedhee haasa'a akkasiin haasa'a itti
Kanaaf mucaan kan komitee dheetu deemee nu biraa na dhiisee deemeetti. Naaf na azansiiste sinin jechuun dubartii tokko yoo hin barbaanne maqaatti daddabaluu toonta namni baay'ee waan mudura dhagee haasa. Miidiyaa kana irratti illee waan dura maqaan sii beetu haasa'ama. Dhuftee nan fooyyessa nan jijjiirratoo jettee namni diideesuma dura dhagee ittiin si waama suma dura dhagee si arrabsachuudha. Kanaaf namni maayidha maatiin dhugaatti fakkaachuu danda'a dhuguma itti fakkaachuu danda'a baqa jiraachuu illee hin dandeessu naannoo sana baay'ee sammuu ishii hamileen ishii caba jiraachuu hin dandeessu dhugaa dubbachuudhaaf garuu dhugaan immoo ganaadha jechuudha hamma gaafa DNA'n sun mirkanaa'utti ammasitti sheemii guddaadha sini anaan kana dhibee hankomitii illee hunduma jedhaa oola wal'isu waliikus garuu inni gootichi achi jala taa'ee gurra isaa maal cuqqaale garuu dhageera argeeras jedhe waan ta'eef gurra isaa keessa maas hin kaawwanne. Sinaa oolchuka.